maal laaf wayyaa halkan gadi baheen qofaa urjii samii lakkaa. Yeroof maqaa koo himachuu hin barbaadu. Bakki jireenya koo godina Horoo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii magaalaa Ratoo yommuu ta'u, mucaan ollaa keenyaa baay'een jaaladhe. Ijaan osoo isa hin argin hin bulu. Yeroo duraa calluma jedheen isa yaadu jalqabe. Adeemsa keessa annis natti siiqu jalqabe. Wal faana haasofna. Yeroo hundaa annis hin waama, anis nan waama. Balbaluma teenyee waan hedduu kaasnee taphanna. Maqaan mucaa kanaa Rabbirraa Gazzaanyi jedhama. Haalli adeemsa isaa, dhaabbii isaa keessa koo mooteera. Ganamaa galgala ijaan argin baay'ee gammada akka nama ammatee buleetti. Gaafa wal faana teenyee waan tokko haasofnu anaan na kofalchiiseen ajjeesu ga'a. Baacoo kana sirriitti danda'a. Lafumaa kee nama kofalchiisuun amala isaadha. Ani nan isa jaalladha. Kan nama gaddisu garuu inni waan tokko hin beeku. Akkan isa jaalalisaa akka boqonnaan raawwateeru nan hubanne. Inni kan inni odeessu hundisaa baacoo natti fakkaata. Dhugaa haa dubbatu sobadhaa waan tokko naaf hin galu. Jaalalisaa sammuu na miidhaa jira. Akka ittiin himneef hin lola jedheen nan sodaadhe. Yoon nyaata nyaadhe naaf hin sifaa'u. Bishaan yoon dhuge dheebuu na hin baasu. Halkan hirriba hin qabu. Guyyaa boo'ichaaf yaaddoodhaan oola. Yoon isa argu nan qabbanaa baay'ees nan gammada. Gaafa inni addanarraa ba'ee gara mana isaaniitti galu ol galee boo'icha kana hin jedhamneen bo'a. Harmeen koo yeroo hundaa maal taatee buusaanaan jette. Ani garuu hin dubbadhu. Yoon dubbadhe wanti haaraa ani hin dandeenye natti dhufa jedheen calluma jechuun filannoo koo ture. Mee gaaffiin isin gaafadha. Jaallachuun koo maaliif milkaa'uu didee? Nan balleessee jaallachuu kootti filatanii hin jaallatani, barbaadanii kan fedhan hin argatani. Jaalalli jaamaadha. Iddootti nama qabu hin beekani. Nama qabuusaa malee. Osoo inni dursee na jaallatee na gaafatee natti tola ture. Garuu yeroo hundaa warra wal jaallanne jedhu kaasee sababa itti qoosuuf nan sodaadhe. Qofaatti miidhamuun filadhe. Yoom akkan itti himu wallaalin yaaddoon na huqqisaa jira. Akka carraa ta'e immoo inni barana kutaa 10ffaa xumuree adeema. Ani kutaa 11ffaa barachaa jira. Deemuu isaa gaafa yaadadhu ammoo itti himuun qaba jedheen of amansiisa. Deebi'ee immoo sodaan namoota afaan koo nama qabachiisa. Wayi inni nan gaafatu yookaan ani isa hin gaafu. Waan hin godhuun dhabe. Ergan jaalala isaan qabame kunoo waggaa 2 xumuraan jira. Waan hedduun yaada raawwachuuf karoorsee deebisee dhiisa. Ana onneen nama doofte. Isuma arguuf jedheen amma manaa gadi ba'a. Akka wal beellames yeroon gadi ba'u balbala isaaniirra dhaabbata. Nadhee ganatti fakkaata. Inni garuu fedha isaa yoo dhaabbates Rabbirraan baay'ee bareedaadha. Kana jedhee ibsuu hin danda'u. Waanumti irraa jibbamu tokko illee hin jiru. Wanti hundasaa ofitti nama saaba. Ani dhokseen isa jaalle. Ollaanis akka hin dhageenyetti. Ani dhoksuun koo garuu anumaan na miidhe. Maalan godhaa? Maal naaf wayyaa? Yaa Rabbi. Halkan gadi baheen qofaa urjii samii lakkaa. Yoo bari'u ija isaan jaalalaan ilaala. Qofumaan na miidhe. Na ajjeesuuf adeemaa jira. Akkamittan itti maa? Akkasan wallaale. Kan akkasaa eessattuun argadhu. Osumaan guyyaa tokko faana oolee bulee du'e illee waan tokko natti hin fakkaatu. Kun hundi garuu kan inni ta'uu danda'u yoon itti himedha. Itti himuuf garuu nan sodaadhe. Jaalalaaf safuudha malee ani boqonnaa dhabeera. Rabbirraa hadaraa jaalala dhugaa na hubadhu. Sababa keetiin halkan isin rafu taa'een yaada kuusa. Filannoon koo sumadha. Sin jaalladha naan jedhi. Tole siifan jedha. Gaaffii tokko malee. Ana booji'amtoo kee achuma magaalaa Ratoo ollaa keessanirraa. Om tu nage
kalaame ko mi'a jama kana akka keessumatti argama.